ماري فما urji dubbatu rene fa mara nyaare faatare beetana ni jenne mbu dubbatu والله هذا فاتح انتو دندسي hantu dandeessan jenne ada faatare beetete dubbatu ma in sodaate dubbatu waan jettere bun bafuriif dhabaa jirraa qixaatii tana وجه أسوأ هذا كله زوران لنا يصير لنا ما مرنا بيخومي أمور تيجي تنتظر وجه أسوأ بقى خارجوا بقى noo saniyyuu isaa garuu yetti jeebar asaa garuu yetti jeebar abjuudha moo urjiin dhugamaa tagazaagazuun jettee tagazaagazuu yetti jee akira abiibti kun nu biduun ispiichaan injii kuma tokko kennanii warri gara feelle والله دي كنا عادي كذا كذا دي ما تيجي كنا كذا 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 yaa muniira ol ka'iiti amma laalka ol ka'iitiin adabi arraba dheeratanii adabi yaada faate qucci bidiggii hojjeta daal qucci bidiggii 40 wallahi sunu nan baasu rakasa rabbii kakadhise dade wonnoodha wallahi halka wal qixxeedha jecha malee muniira ada faate qucci bidiggii ture ngandi seerraan fadhe dadi ispoortii wallahi nan baasu maal kuma takallafa duwwatti ergannee bara wallahi kasaaraadha sunuyyuu ما نجم لكفا kuma lama taa'ayyuu sila tokkoffaa qucci bidiggiidha lammaffaa muniiraan na faarsuu dhiifteer takaatarra haadha faatee ay haada faate of jaallata ka bakka urjiin naa faarsitu yeroo san urjiin situu na faarsi muniiraan ammoo jechuudha haadha faatee ati kuyinii tiyyaa zeytunaan faarta azeytunaan faarta urjiinaas faarta yaada na faarsita bifti na faarsi adabbi yoo adabbii taate zeytunaan faarsaate haadha faatee faarsi lubbu Tami zayituun afaan kanaan suman faarsu nan zeytunaan bareeddu bidiggi hojjedhu adabbii sadii kennu haadha faatee qucci bidiggi zeytunaa tiyya bareeddu qucci bidiggi yoo isin hin taane ashaangulliitii kana kaayadhu taa'i kunoo kana أي تبغى في الدماس yoo bidiggiin hin taane isa kaayadhu taa'i ما كوني لا لا kanaaf ka duraanii Habibti ashaangulliitii kana kaayattee daa'ima waggaa 19 fakkaattee taa'arta na biratti هذا فاتح في الدبس kunoo tana kaadhu tana haadha faatee kan bareeddu injiruka haaraa dhufte wallahi kana keessa nama guddisti gaas taaf godhaa warra sirtan naafin dhufne kunoo namicha gurraacha tokko kanas jala akkana guddate namicha gurraacha dhiira fakkaatu san hai kana هاي نمرو كلون كاميرا نغرين Beda pedana ergi kana kaayadhaa kana kuno kana samni dugada kami akheke dunaimi adda namni gara gara karaa funyaan bakka hin jiru Habibti tiya fuudhee girgiddaa jala galche kan maashaallah ababo tokko naa kenna gaay dababaashan faamini ababaashan namni biraa sadii namni biraa mana kiyyaa abaabashan kenna abaaboshan wallahi urji ana sirra bareeda ay tokkoof gubate هاي sana na bare ginaafi isin hin kennine gaayis mulira Waktu ijoollee mana kooti. Ana faate. Ana burji kamtu bareeda dubbu. Habibti urjiin funyaan qabdi bara Habibtiin argitu waa funyaan jedhee rabbiin sirratti hin uumne ufillaaltu funyaan kan kee bakka jiru kakara eessa jiru Siituu naa ogummaan adawwiti yoo gaafa dhumballeesseeti naa himi lubbu. No, dhageeffatu. Mayyi tonkoli etteetiyyuu antini funyaan achi balleessu si kente filtarii. Sinaan qabdette. Amma wallaa filtariin kun dhugaa dubbata wallaa duruma muniiraan funyaan hin qabdu bar noormaali makeetii kun amma bar. Normaal makeetii itti haadha Faaximaa Rabbeeliiti kana fakkaatti. Wallaahi najjeeste.
نورمال ما منيراتك كزرا حرام عليك Uummanni na beekaa bar lubbuun nan beeytani uummata koo antana. Urji haata isum ennisiin tan gubbaan laan beekan guys. Oromoodhaan fakkaatu. Tap godha hundi keessan tap godha. Angaru funyaan naatee afaanillee naatee ijjatanaan naan ta'ini. Ijji shalaala. Habibti tokkoma tooma takka waan urjii bichaa xiqqoo isii boqoo kana jijjiire malee urjiilee hooma takka irraan jijjiire. بقى قبدي برسلما Boqoo kana bichaa achi badhiise ija guddise bas. Muniira ammoo normaali makan keele fakaaye. استغفر الله مي والله جدي عرفات يا رحمة عليك Intari dhugaa dubbatu amma dhufe tiktokii keessa. Namni dhugaadhaa kami akeekkatu naayimi adda Faamilii taaptaa godhatee as keessa baafadhaa booda Jara kan akkana na godhanii dura taa'u jiran akka kun gaaruma mee gaaruma akka godhu. Gaaruma. godhatee as keessa baafadhaa booda ispichaalenjii guuttanii hundi keessaniyyuu. لكن كم نوع عرفات سبرة قلابين جرو Waan laaf Gilaabiin hin jiru haala faana si bira. Gilaabiin haa kennan natti hin fakkaatu. ijoolleen nu bira warri na bira jirtan gammeenii fi tuujiin namni kiisin keessaa fudhatee jira gilaabii Nama kuma takka sii kennu yoo hin qabne maal goota tiktokii irraa beekti. Addanii maal gootan yaa habiibti qaba kunoo qaba allanyi wallaahi boos wallaahi Nama thank you kuma so takka much sii kennu yoo hin qabaatin maal godhuu tiktokii ruuta beekti. qaba alhamdulillah qaba wallaahi qaba Rabbi darajaa tara nuu kenne kuma takka takkaan girgiddaa qabsiifnee biraa lixna. Asii tan hunda kan uge. Yaa Muniiraati. Jijjiiradhu. Maal jijjiiratta akkasitti irraan buufattan sagalee torbaffaa kaayadhaa. Gaafa nu moo'ettan irraa kaaftani. Muniira. Haadha himadhu qixaata keessa saraa kan takkaffaa lammaffaa jiru. Qixaatii takkaffaa girgiddaa dhiibda. Lammaffaa. Qixaatii lammaffaadhaa Muniira raggati. Annarra taa'u jira karumaanin sii ta'a. no haadha faatee qixaatii tokko immoo nama sadii filachiisiniitii tokko ajjeestee tokko itti heerumtee tokko immoo fannistu akkas Eenyukas goona naa himu qofa. haadha faatee filii fi Allahu akbar Sabri miira keessa galee. dabilii ta'e bar wallaahi boona sicharratti dabilii ta'e haadha faatee kuma nama seene Takasaggazu. wayi boona sichin herreegaa edha wal marraan arga haadha faatee Yaani herreega bar. hay boonasi irratti kumni Herreega amma boonasiin warra ababaa afaan nama banuuf hin qabneef sirriitti herreega boonasiin. oh my god waan gaarii dhufe kaa wallaahi Ayyee mee mbaan itti haadha faata yaaboo kana kan biroo nu eegaa us. Qixaatii tokkoffaa laali. Jisma. Aliko. En fajedho. Baay'ee waan nama sitti dhiyaatu baay'een beekamu qixaatii kan akkamitti qaxxaa. Laawuma biraa qaxxaa. Ayyee kan biraa sadii kenneefi. Qixaatii tokkoffaa Muniiraan fiiltarii san kaattee adurree taati. Atammoo kan hidhii dheeraa san kaattee itti jette gisee sin achii mi'uu jette. Akkasitti taphadhu. Lama. Na yaaddee dhufte isiin waggatti. Yaa haadha faatee osoo tokko nu qabde waan Muniiraan nu gootu. Hin beektaani? Adiitti osoo takka na qabdee narraa caffarti guyyaa guutuu narraa caffarti. Waan isiin nu gootu. Kanaafis hin jedhee bar. Qixaatii sadaffaadhaa ammoo qucci bitigii hojjettanii gizee Muniiraan gadi buutu ati ol kaata. Gizee isiin gadi buutu ati ol kaata. Haadha faata Muniiraa kam qixaatan. Marraa soddoma. Filtara san kaannee akkas jennu. Callisaa Muniiraas Profaayilii kaatee callisaa kottu meena bira. Kamirraan kaadda. An kamirraan kaaddan. Kahidi dheeraa rakkaattaa Muniiraan ammoo kama duraa sanirra deebiftee mi'uu jettai yoo isin mi'uu jettati wuuti jette. Kan faayidii dheeraa kunoo yaa rabbii fi. Tagarsiisi. Callisaa garuu maaliif baddee na biraa wallaahi. Urjiin kanarra kaayadhu. Kun kabbaadii barbaadu. Maa baddee qoyye. Muniiraan ammoo kanarra kaayattee Profaayilii kee arguu yaadee bar.
Subscribe na godhi anaaf isaadha. Gaafa goote tamee subscribe na godhi mana kee. Sabarra ayyuu kaadhu yallaash. Hin baddee bar. Nante filtarii biyya tana yaadee bar. Haadha faatee isa kami kun filtariin. Kun immoo. Waan kanan fadhu. Khayru khayraatu kun. Isa kaadha bifti isa kaadhu tigizee sin achi mi'uu jettati wuuti jedhati. Kaateetiin kaanne. Kaadaan sanaa kaattu. Muniira profaayilii kaatee Muniira bira dhaqii komentii barreessi callisa. Haa argitu. Abbo akkanumatti ta'a akkuma amma jirtan kanattuu ta'a. Wayi guyyaa kunaa bareechite wallahi mangistii kiyya. Thank you so much. Ammatuu ta'a. Warri iskirinshuut gootan keessaan na erga guys. Bismillah ija keessa nama sila osoo Itoophiyaa galchanii ifaan barbaachisu warri Itoophiyaas warri ampuulii irratti. Ampuulii baay'een barbaachisu Itoophiyaa osoo galtanii kanuma fayyadaman. Najuu. Hayaa faate. Mee wuu jedhaan jira nuree. Ani dhaggeeffadhu duraanumaa waan na aarsu beektaa. Waan narra jiru kana jechoota si kana irra gubu. Haadha faatee waan akkasii hojiinsi. Faamilii maaliif taaptaapiin goone si warri mana kiyyaa bismillaahi rahmaani rahiim. Bismillah itti ijoolleen. Akkatti bareechinee bira taa'aa jirra. Guuttamaan illee ni hiyyoomate yaa rabbi yaa guuttama man taate. Ahora taap godhaa ibsiin ta'ee nama of tolta kana tubbaa ta'e. Saudi danii anchi sagalee jijjiiratanii. Inshallah gana urjii ta'uu kan keetu si wallalanii akkamitti taaptaap si godhan yoo si beekan taaptaap si godhan. Akkasii wallaahi. Satamni osoo dhumin adabamne nuti. Wallaahi kun kan biraati. Warabbii. Muniira biyyaan halkan itti ta'uun amma kaa. Muniira wallaahi wal sirkaa dha'e anaa kee obboleettii kun. Urjiye. Jetti urjiin jijjiiran sagalee. Hai Muniira nafta akka deefte lala. Gaman tas. Muniira gattatte. Wallaahi lazim hai osoo min adabamne jettee bar kabiraa ta'uun beektu boonasii irratti akka kennan. Wallaahi hojii kee moo? Anu na yaachiste barka zate wallahi Muniiraan. No boonasii jalqaba speech challenge isa jalqaba. Kuma tokko sii kennu hin qabdu jennaaniin achi wannoodhaani kuma takka achumaa puush godhaniini barso wanno siduuna. Yaa wallaahi. Muniiraa fidaagaa. Amma eessa latte isiin? Wallaahi. Wallaahi mangistii kiyya. Wal fannifnee jala qamaan osoo garam kutti. Dhufti eessa deemti kunoo dhufte. Shaba kana darbe wallahi. Waan baate wallaahi nama hin taate. Amma si waan na deemtanii na deebitanii anuma fokkisuu biyyaa anuma fokkisuu ni jala yaatanii. Maal jettaa Sumayyaa jedha siduuna. Hai isa kan kuma lamaa kanatti jabeessi gaa dabbii. Time now please. Hidhaati amma kuma kisma na him ka kuma takkaa kana jechuudha. Kuma lamaa jai. Ka kuma lamaa kana jechuudha. Hidhaati tokkoffaa kuchi bidiggi. Kuchi bidiggi murtii deemniraan garuu Ani ol ka'uu danda'u abiibbiiti. Dhageeffadhu maara kisma. Hidhaati tokkoffaa kuchi bidiggi kaattan hidhaati lammataa fiiltarii bismillaahi kun kafunyaan ol kaasuu dhufee sila. Mi'aan baate. Asuun hin argine sila fiiltarii kana. Muniiraati hin argine fiiltarii kana. Funyaan dabalaa meemee. Hai garam deebee sila kaminni akka irratti ka'ee bareessa dha. An funyaan irra kaachuun fedhu bara funyaan boru ganama warri hariyaayyoon itti gabbee funyaan dheeraan galgala sadan arganii ganama nan dhiisanii. Funyaan kaachuun fedhu. Olbaabu dhufee baar. Garam kuti fudhattanii. Jara keenya namoota isaa ilaalee kun.
Whatsapp muna Ani godha. tokkoffaa maal gootan isiniif fakkaate harka kana buxeera qabatanii afaanii waa takka hin dubbatan akka taatu nama tokko akkana qabatanii jettan akka. Harka matarra kaadhuun jaaladhu. An harka matarra kaadhuun jaaladhu wallahi. Waan biraa nama. Harka mataa kaachuu hin dandeenye ija hidhatta. Lammaffaan horiyyee lammaffaa guddaata lammaffaan. ija hidhachuun bari. Lammaffaa ija hidhatta. Sadaffaa. Filaaworii tokko tokko nu guutaa. Sadaffaa jechuudha fiiltarii ammaa san ofirra kaayattanii sagalee daa'ima haasiisanii bana. Filaaworii namni lama gambiraa. Warri mana kiyyaa ababaa guutaa waan biraallee dadhabdan. Tokko. Abaaboo tokko gaa'e. Ijeeradhu muniira jeedanna. Waan fi abaaboo tokko guutaa jedhanii. Warri mana kiyyaa ababaa takka. Qaamna muniira. Ababaa kan naa Barsi uma qaba habiibii galatooma nu gaara biqiltuu. Jeedanna. Mataa godhaa as keessa baafadhaa gaa'isa mataa biskireen godhaatee as keessa baafadhaa. Booda ispi chaalenjii guuttanii. Dabiliidha gaa'is. Kunoo laalladhu ija kaaniti. Faamilii. Jidduu boolla baafteen san ol cuf. Kunola. Yalla gee. Guys, taatan godhaa please. Dabiliidha gaa'is dabiliidha nu biraa. Dabiliin nu tarte. Naati abbaate. Ammoo gisee dhume nuu himiyaa. Mangistii koo thank you so much. Wallahi jecha si hin qabu. Qaalii koo. Guys, taatan godhaa please taatan godhaa. Please Thank you so taatan godhaa. much. I have no words for you. Ati maal yoo fuula hunda ija hidhadhu siin jedhe osoo akkana nyaara gurraacha guddaa kana argu inshaalla na shawaddaati. Haadha faatee warri ija hin qabne koomatti jiraata yaa rabbi intina cinqamte Wallahi billahi adfaatee wallahi narku. Wallahi narku. Kalaas bakka dhiisi addaan hin harkisinii dhiisi sirrii dhufe. Taatan godha guys. Bani Adam taatan godha. Hidhatte warri mana kenna namaa qorrisiiftan sil. Ati asaan dhuftee koomentii barreessa kootu bayi. Konkaa jaldeessa jaartii muka mulawwaati mana keessa eeggatu. Yaa bo namni rabbiin duniyaa fi akhiratti milkii barbaade namoota isaa takkitti mata irraa hin kabaladda. Kana gaa'ee kaata koomentii barreessa numa laala fasaan. Wallahi. Yaa bo namni ija hin qabne kauma jiraate. Laa ilaaha illallah yaa rabbi. Alhamdulillah rabbil alamin je. Alhamdulillah wallahi alhamdulillah. Hundi keessan iskireenii bilbilaa marraa lama qatutuqa. Innuma ne wallahi. Koopiliinki illee godha guys. Yaa ijoollee teenya taaptaaf nu godha billahi alaikum yaa bo. Koopiliinki kiyya meeqarra jirtu mee warri argartan na hima. Warri argartan koopiliinki meeqarra ka jirtu. Mul'atu sitti. Ana natti Warri oromummaan itti dhagamtu lammummaan itti dhagamtu namoota isaa wallahi. Tun dubbiin akkas hin laataniif jajjabduudha wallahi. Akka eegale fakkaata jaboo sirkii hin dibdetti. Laa wallahi ganaadha. Kun amma hiikaa. Sumay siduunaa tana rabbi jedhaati gingilchaa. Maaltu si ka'e amma hiikaa? Akka himtere isin dhumee. Muniira afirraa eeg. Ijjinuun balbalte. Okay, do himuu. Haadha faatee himuu hin qabnu. Isiin irra qiyyaamatti akkasuma nurii suukaati. Haadha faatee. Laa ilaaha illallah. Namni yaa rabbi alhamdulillah wallahi jitana naa kan nuqeete. Wanti godha himadhaan. Adabi haadha faatee adabi ammas itti deebisi. Haadhaanu. Maan nu adabdan nuti immoo ana isinii. Wallahi simmoolee 2000. Hai. Urjiin argite. Habiibti rabbiin sodaataniiti malee silaa akka 10,000 deemna jedhanii yennaan dhooggeyan dhiisaa jedhee. Maraachuu fi haadha faatee dhiisi. Kostar jettee itti alana. Waan sodaadheera. Maraachinee barka haadha faatee. Muniidhaa maraachinee.
Safirri qiyyi tokko biyya alaa tana dhayne yeroo kadhaqee sin beeku waan tiktokan. Hundi isaanii kompiitara hojjetaadhaan kompiitara keessa mana kompiitaraa keessa tiktokii yeroo banatan hin qaban biiziidha. Hundi isaanii hojiirra jiran. Taatee maddaadha taatee. Itaati tokkoffaa shisma koolgeetii arraba irra kaatanii teessan. Koolgeetii arraba. Koolgeetiin qabu. Itaati lammataa jechuudha dogongorreetiin mana leencaa dhufnee dhiifama nuusaa. Kana jedhaa sodoffaa. Gizeera jarjarsu waarii qixxeedhaan mana kan keenya fide jette muniiraan faatii keessa qaqqabdee anaan. Yaada baate maa akkana na injifachuu sana jaalatta billaalee kamuu haraa. Hayyee qasa dabbaa. Yaa Muniiraan usiin injifatamuurra du'uun filadha. Hai! Baratu waan nama Ati bar gizee muniiraa moo gizee muniiraaf ibiroo kana moo yadhu garaan kiyya filaal uff. Nan gammada indee dastaa katasammaa laal. Gammada laal. Bakka jiru gara jala hojii jira. Jala qabanii jedhan kana gizee namni isiin jala qabu jechuudha. Guys, ababaa. Abaaboo afur. Jedhaa kaa. Baay'ee way. Maaltu nu foodee sin fidee isin dhugumaa mana leencaa dhufnee mana gootaa mana hin dandeessu isinii dhiifama nuu godhaa. Jedhaa. Urjii durajii. Maal ani hunda keenya silkiin adda walameen waan Muniiraan jettee Sa'aatii tokkoffaa dogongoraa waarii qixxeedhaan nu jarjarsee hirriba keessa sa'aatii hirriba kennaatitti mana leencotaa nu fidee dhiifama nu godhaa. Miidhaan nu mucucaate jettan. Akkana. Qixaatii lammataa koolgeetii arraba buufattanii waa takkan dubbattan. sadaffaanoo. Qixaatii sadaffaa distii asirra kaatanii haxumaantumaa kaa dammaqaa kaa oromoota koo kash jedhu. Hara uummata cittoo isaa kanatti hin dawwaliin ati. Distiin qabu. Distiin qabu. Galfam. Takkaffaa lafaadhaan koolgeet fixeetiin jira sitti agarsiisuu hin danda'a akka ol qabee. Yalla deemi koolgeet arraba naqadhu taa'e. Guys, tirippiriidha tagasaggasu. Sadiin iyyuu guys. Jiru namni takka nuti namni kuma takka illee kannee isaan kana nurraa wanti jedhu. Tagasaggasu. Dhiisi adiidha gaafa rabbi fitin dhufanii. Hayyee haadha faatee siin faarsaa? Na faarsiidha dogongoree mana leencaa seenee na jarjarsa gizee lukan na mucucaate jette. Allahu akbar in Wayi tagasaggastan. mangistii koo. Ittuma ol guddate ka wallaahi. Habibi mashallah jimbilfatee lola rakasiduuna jala jiru sun wallaahi yaa obboleessa kiyya rabbiin halkan kee haa bareechu. Halkan kee rabbi haa bareechu kan muniiraa na jala qabdee kooraa tokko malee haada takka malee na jala qabde. Gara haadha faatee kana qabbaneessite rabbiin. Amiin. Godhi mee du'aayi. Amiin. Rabbiin halkan duudaa kanaa gara kee haa qabbaneessu. Waan ati waan ati takka ofirraa hin beekne fiddee na jala qabde haada takka malee. Akka barbaadde godhinaan jette fiiltarii itti kaaya sagalee irraa jijjiira adurree taate saree taate ol kaasa gatteessi akka barbaadde godhinaan jette. Addunyaan tun akka ati barbaadde siif haa taatu ta'aa kedhaallee rabbi sii haa tolchu.